dameen turizimii badhaadhina biyyaa keessatti shoora olaanaa akka bahuuf toora wanti xiyyeeffannoo adda baasuun hojjetamaa jiraachuu ministeera turizimii ambaasaaddar Naasisee Caaliin himan. Bara faranjootaa 2023 beekamtii idil addunyaa kan argate naannawaa fi fincaa'aa ikkoo turizimii leephis xiyyeeffannoon kennamu akka qabu kan ibsan yoo ta'u, koreen dhaabbii dhimmoota turizimii mana baree bakka bu'oota uummataa naannawaa fi fincaa'aa ikkoo turizimii leephis daawwateera. Waggoota muraasa darbanitti tattaaffii oomisha qamadii jallisii bonaan misoomsuu babal'isuu dandeenyerra jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Dhimmoota tarsiimaawaa mootummaa fi paartileen morkattootaa itti fufinsaan irratti hirmaachuu qaban murteessuuf mariin gaggeeffamaa kan oole yoo ta'u, marichi mootummaa fi paartilee siyaasaa gidduutti aadaa tumsaa cimsuu fi morkii fayya qabeessa hordofuuf kan dandeessisu ta'uu obbo Adam Faaraan dheeran.